maqaan keessan eenyu eessarraa dhuftanii? An Darajjee Atoomsaa jedhama. Lixa Wallaggaa irraa dhufe magaalaa. Lafa kanatti maaltu isin ta'e maal dhugaa baatu? Yesuustu gooftaadha. Yesuus du'a irratti gooftaadha. Ani bubbuleera. Naannoo waggaa torbaatii dhibamaadha. Garuu Waaqayyo dhibamaadha jedhee kan nama hin koorre Yesuus gooftaadha. Har'a waan tokkoon dhugaa isinii ba'a. Kan hin danda'amne hin duutallee waan jedhame irratti Yesuus gooftaadha. Hin duutaa kana booda furmaanni hin jiru jedhamee mana yaalaa 20 ol deemeera. Hanga biyya haalaatti barreeffameera. No. Waaqayyotu riifeerii koo danda'a malee biyya halaan deemu jedhee nama murtee godhedha. Ani ogeessa fayyaati baazo'ee. Yesuus garuu torbee har'aa namoonni as jirtan hin dhageessu. Kaanserii tiruuti. Qaamni koo nyaatamee dhumeera. Yesuus garuu bishaan godhe qaama koo keessa. Hin danda'amu waan jedhame irratti Yesuustu gooftaadha. Gara mana kanaa akkamitti dhuftaniyyuu isin? Ani akkuman dubbadhe ogeessa. Waan baay'ee nan barreessa, waan baay'ee nan dabarsa. Haala sanaan otoon jiruu miidiyaalee garaa garaa waanan hordofuuf Waaqayyo kallattiidhaan mana kana akka jiru nan hubadhe karaa feesbuukiin arga. Akkan argetti garuu maallaqa koo ishiin kiisiidhaa qabu ishiin ittiin yaalamee of biraa qabu hin tursiifanne dhaquun qaban jedhe nan murteesse. Guyyaanuman dhufe sana Waaqayyo waan tokko natti dubbate. Maal jedhe guyyaa sana gaaf 15 namoonni as jirtan yaadattu ta'uu danda'a. Kana booda mana keetti kan fuutee galtu waan si rakkise otoo hin taane waan ittiin rakkattu sana irratti misiraachoo fuutee galte. Misiraachoon fudhadhee gale. Ilaa saba Waaqayyoo waan tokkoon isinitti hima. Bakka kanatti ana duwwaa miti mana keetu fayya. Mana keetti hangafa godhannaan Waaqayyoon Waaqayyo si furan siin jedha. Kanaaf ani bilisa. Torbee arraa asitti hiikamee gaafan deebi'u Kaanserii kan jedhamte. Sombi kee kaanserii qaba jedhan. Garuu namootatti hin fakkaatu. Akka ati kaanserii qabdu namootatti hin fakkaatu. Galgala si rakkisa. Midhaan nyaachuu hin dandeessu. Bakka jijjiirrattee jiraatta. Bor dhaqi maraa marame. Torban har'aan si barbaada. Somba keerra. Somba keerra. Kaansericha fuudhee gateera. Buleesaan mana yaalaa sana gaafan dhaqu Boolee Istaanbul hospitaala beekamaadha beekuu dandeessu namoonni baay'anii. Gaafan dhaqu no maal maal hojii dhufte waa'ee kee xumurreerra jedhan. Maal jennaan galmee naa baasati cheek na godhaa jennaan mee hin ilaalla egaa waan irra jirtu ilaalla malee an kee xumurameera jedhan. Yeroon laalamuu bilisa. Mee Waaqayyoof galata. Galateeffadhaa fi harka keessan walitti buusaati. Waaqayyo isa du'arraa nama hambisu kana.